Akka naannoo Oromiyaatti hojiilee inishiyeetivii addaan hojjetamaa jiran keessaa misoomni kuduraalee fi fuduraalee isa tokkodha. Godinni Jimmaas avokaadoo sanyii fooyya'aa haas jedhamu kiiloo giraama 200,000 ol gabaa biyya alaatti erguuf dhaabbata badawii Mulummabeet Dirribaachoo jedhamu waliin walharkaa fuudhinsaa taasiseera. Qonnaan bultoonni godina Jimmaa aanaa qarsaa avokaadoo sanyii filatamaa haas jedhamu oomishaa jiran irraas galii gaarii argachaa akka jiran dubbataniiru. Yeroo dhiyoo sana qaqqabu isaa lammaffaa immoo gabaarratti barbaadamaa ta'uu isaa eksipoortiin waan argee waan ta'eef amma gatii bartu gurmaa jira jechaadha. Qotee bulaan keenya otoo digdamman isaa 30 dhaabate isa caalaa durii caalaa argachuu danda'a. Kanaaf faayidaan isaa guddaa waan ta'eef eegasii irra hunduu adda jechaadha kun. Eegasii illee mooraalii keenya badaa bicuu akka tokko laafee ture hanga ammoo eega akkana gabaan kun itti argamu ta'e ani kana caalaa balleessuu yaadan qaba ammaan booddee bareechee hektaarumaan balleessee jaabuudha yaadan qabachaa jira. Waggaa sadan keenya keessatti bu'aa olaanaa argadheera. Saawwan isaa tilmaamumaan walumaa gala gara 40,000 walitti gurguradheera. Amma immoo hadhaaf saaxinii 18 hin dhiyeessee jechuudhaan akka kootti. Kanaaf bu'aa guddaa qaba jedhee tan yaada. Gara fuulduraattis immoo kana caalaa oomishuudhaafi baay'ee tattaafidhan qaba. Maatii kootii waliin ta'ee ijoollee koos barsiifataa jechuudha. Ijoollee koos qabadhee haala gaariidhaan oomishuutti jira. Alanas immoo dhaabbadheen qaba jechuudha. Bulchaan aanaa qarsaa obbo Abdul Hamid Abbaa Faajii aanichatti avokaadoon sanyii fooyya'aa lafa hektaara 281 irratti misoomaa akka jiru himanii misooma avokaadoo kanas gandoota hundatti babal'isuuf xiyyeeffannoon hojjetamaa jiraachuu kaasaniiru. Qonnaan bulaa hunda waliin gahuudhaaf karoorfanneeti kan deemaa jirru garuu bifa kilaastaraatiin bifa addaatiin oomishna jennee karoora addaa qabnu. Kilaastara 281 akka waliigalaatti kan bara darbeef kan bara alanaa akka aanaa keenyaatti oomishuuf irratti hojjetamaa jira. Avokaadoon kunis dhaabamee sadarkaa gaarii irra jira. Bara darbe avokaadoo kiiloogiraama 2,100 qofa ekspoortii kan goone bara kana guyyaadhaa 6,500 ekspoortii goona jenneeti dachaa sadiin dabalaa deemaa jira jechuudha. Bulchaan godina Jimmaa obbo Tijjaanii Naasir godina Jimmaatti hojiiwwan inishiyeetivii gama qonnaatiin bocamanii hojiirra oolaa jiran galmaan ga'uuf sochii taasifamaa jiruun bu'aawwan jajjabeessuun galmaa jiraachuu kaasanii bara baajataa 2016 avokaadoo sanyii filatamaa haas jedhamu kiiloogiraama 200,000 ol gabaa alaaf dhiyeessuuf karoorfamuu isaa ibsaniiru. Bara darbe kiiloogiraama 68 biyya alaatti arginu. Bara gana karoori keenya kiiloogiraama 200,000. Amma guyyaa addaatti kiiloogiraama 30,000 irra keenya irraa jechaadha. Kanaaf oomisha oomishtummaan daballaa gatii gaariitti goota qonnaan bulaan keenya isa dhufu kana caala jechaadha. Alana kiiloogiraama 200,000 karoorfanne isa dhufu 400,000 ol biyya alaatti arguu dandeenya jechaadha. Bara kana gin yoo xiqqaatee qonnaan bulaa 200,000 ol qonnaan gara abbaa qabeenyaatti ceesifnu harka warra keenya waan ta'eef qonnaan bulaan keenya qamadii irrattis, ruuzii irrattis, avokaadoo irrattis, muuzii irrattis, buna irrattis ciccee hojjetaa jira. Ogummaa hin deeggarraa mootummaan keenya immoo gabaa biyya alaa keessaa qindeessee walitti fidaa jira. Bakka bu'aan dhaabbata alergii oomisha avokaadoo dhaabbata badawii Muluu Immabeet Dirribaachoo obbo Biraan Tasfaayee dhaabbanni isaanii avokaadoo sanyii fooyya'aa gatii dadhabbii qonnaan bultootaa madaaluun raabitee gabaa alaaf dhiyeessuu irratti ciminaan kan hojjetu ta'uu dubbataniiru. Jimmaa zoon laayi ahun yemajamariyaachin noo liilaa zoonochin laayaqqadanaal. Godina Jimmaatti kunuunfi isa jalqabaati. Godinaalee biroo irrattis karoorfanneerra. Ragaan jiru akka agarsiisutti godina kana hanga kuntaala 320 walitti qabuuf ni dandeenya jennee yaanna. Jalqabbiin jirus gaariidha. Qonnaan bulaafis bu'aa guddaa qaba. Sababiin isaa naannoo jiranitti yoo baay'ate avokaadoo kiiloon tokko birrii 10-15 gurguru. Nuti alergiif kan barbaannu sanyii avokaadoo haas jedhamu kana waan ta'eef kiiloogiraama tokko birrii 36 irraa binna.